Mucayyoo tana yeroo darbee sinii fidee ture waan ishiin irratti maraattee hin beeku garuu na maraattee jennaanumaan viidiyoo irratti hojjedhee ture garuu har'ammoo maaliif akka maraatte maaliif akka akkana taate odeeffannoo guutumaan guututti argadhee jira jechuudha. Innis maal akka ta'e guutumaan guututti viidiyoo kana keessa argattu waan ta'eef hanga xumuraatitti nu wajjin turaa siniin jenna. Jalqaba irratti garuu mana kana laayik gochuudhaan jalqabaa siniin jenna. Keessattuu shamarran gola madaamii keessa jirru kan akka anaa jechuudha. Kan akka anaa hundi keenyaayyuu muudannoo nama tokko ilaallee of eeggannoo godhuudha malee boru wanni tokko yoo nurra ga'e jiruu keenya yoo nu jalaa badee boo'u irra osoo jiruun keenya nu jalaan badiini of eeggannoo godhachuudha jechuudha. Inna yeroo ammaa namni shamarran biyya Arabaatii yaadu tokko illee jiru. Biyya keessa warroonni jiran ta'ee biyya kana warroonni jiran ta'ee namni kamiyyuu kan sitti dhiyaatu humna keetiif dafqa kee yoo sirraa barbaade malee namummaa kee namni si barbaada jedhee hin yaadu jechuudha. Shamarran biyya Arabaa wanni isin gadi qabdanii beekuu qabdanii. Namni jaalala keenya dhiisee jira. Namummaa keenyas nu dagatee jira. Garuu yeroo nutti dhiyaatu maallaqa keenyaa fi waan nurraa argatu faayidaadhaaf nutti dhiyaata jechuudha. Gaafa waan faayidaa san nurraa argatee jedhee nu gatee deema. Gaafa san nuti sammuu keenya dhabnee maraannaa jechuudha. Isaan keessa obboleettiin keenya tuni ishee tokkodha jechuudha. Jaalallee isheetitu biyyatti jaalallee qabdi. Torbee kana keessa waa'ee jaalallee iraallatee namni lama maraatanii jechuudha ishee kana wajjin. Sababa dhiiratiif jechuudha. Sababa jaalallee yookaan jaalala isaatii fi yookaan immoo biyya ormaatitti hojjettee waggaa dheeraa maallaqatti fixxeeti. Daa'imaadha, xiqqoodha, akkuma argitan kanaadha. Garuu haala kanaan yeroo akkanatti maraattee arabdootaaf garuu macaawachaa taatee yookaan immoo tapha taatee jirti. Itti kolfuu, ittiin qoosuu, gizee ishiin maraattee akkana godhattuu hin dannasti akkuma argitanii namni fayyaa qabu akkanan ta'u garuu isaan itti kolfuu kaddaaman maraattee jedhu dhugaan siniin jedha. Kan namni keenya namni afaan ofii dubbatu kan namaan illee arabdoonni jireenyaaf jennee keessa seennee nu hiluu hin danda'ani jechuudha. Kanaaf akkatti itti qoosan oduu argitanii baay'ee garaa nama nyaatu wanti isaan barreessan viidiyoo kana jalatti imimmaan miti dhiiga nama boochisaa jechuudha. Kanaaf adaraa keessan obboloonni keenya kan akka keenyaa kuuwwan isaan kana ilaallee nuti illee immoo akka ittiin dabalamne of eeggannoo godhachuun dirqama nu barbaachisa jechuudha. Biyya ormaa gola ormaa keessa gubannee gaafa wanna gubanne san harkaa dhabnu baay'ee miidhamna. Ijoollee baay'een gola madaamii keessa hojjennee kan ittiin gaafa biyya galan tisheertii takka ittiin bitatan tisheertii miti birrii kaardii kan dhaban ijoollee baay'eetu jira jechuudha. Garuu gaafa biyya Arabaa hojjennee agana arganna agana nyaanna jennee birrii ji'aan argannu san harkatti qabannee namni lakkoofne hin jiru. Amma agana arganna baatiidhaan agana arganna jecha gurraan dhageenya malee maallaqa san harkatti qabannee lakkoofne hin beeknu. Lakkaa'ee kan jettame harka baata takkittiin keechaan hin lakkoofne jechuudha. Kanaafuu dursinee maallaqa keenya san gallee lakkaa'uuf immoo har'a dursinee of eeggannoo godhachuun nu barbaachisa malee nama tokko barree jaalalli likkii qaba. Daangaa yoo darbee kun akkanumatti dhibee fida jechuudha. Kanaaf jaalallis likkii qaba. Wanti hundi likkii qaba. Eenyuun illee jaalala jechuun ijoolleen keenya jaalalli maal akka ta'e osoo hin beekin dhaqanii itti badu jechuudha. Jaalalli walii lama. Inni tokko of jaalachuudha. Inni lama nama jaalachuudha. Jalqaba irratti jaalala dhugaa ni jaalatta taanaan jaalala dhugaa mataa kee namummaa kee jaaladhu. Gaafa namummaa kee jaalattee of jaalattee namummaa kee of kabachiiftee kabajaa ofii mataa keetii kennite nama biraa nama lammataa qaama lammataa jaalachuutti ce'e jechuudha. Gaafa qaama lammataa san jaalattu immoo dabarsitee keessa kee guutuu nama sanitti kennuu qabdu. Ofis jaalachaa nama sanis jaalachuudha malee guutumaan guututti nama tokko jaalattee hanga jiruun kee badee of jibbitee maraattee karaatti baatuutti of hin eegini jechuudha. Galee kanaafuu waaqaa gaditti jechuudha. Namni garuu waaqa ofii olitti namni nama jaalatu hin jiru. Waaqa nama uume olitti namni nama jaalatu hin jiru. Kan jaalannu hundi keenya waaqa nu uumee fi amantaa keenyadhaa mitiire. Isaa gaditti immoo of namummaa keenyaan gaditti haadha nu deessee harmee keenyaa jechuudha. Harmeetti aanee kan dhufu abbaa manaati. Abbaa manaa immoo akka abbaa manummaatitti. Hiriyyaa immoo akka hiriyyummaatitti. Jaalallee immoo akka jaalalleetitti malee
Zim jennee nama tokko jaalannee waan gola madaamii keessatti hojjechaa baanee itti xumurree gaafa maraanne booddeen dhumni keenya aga bushaa'u beektuu mire. Abbaa manaa fi jaalallee jechuudha obboloota koo sirriitti adda baafadhaa beekaa. Jaalallee jechuun maalidha? Abbaa manaa jechuunis maalidha? Bultii fi jaalalleen garaagarummaa qaba. Nama tokko jaalattee maallaqatti ergitee inni maallaqa see fixee kan biraa yoo fuudhe baay'ee ulfaata. Kanaaf nama tokko jireenya kee keessa seene jechuun namni si fuudhee jiruu si wajjin ijaarratee bultii si wajjin ijaarratee wajjin jiraattan jechuu miti jechuudha. Nagatee deemuu danda'a. Akkuma jaalalli jiru jibbis dhufuu danda'a jedhaniitis jaaduun jira. Ijoollee baay'een beekan odoo biyyatti gizee baraannu kan wal jaalatan garuu har'a wal gaggatanii kan biraatti ishiin kan biraatti inni kan biraatti kan heerume waggaa dheeraa wajjin jiraatanii ijoollee hedduu jira jechuudha. Kanaaf namni wal jaalateef waliin fuudhu haasaa babbareedoo wajjin haasa'eef waliin fuudhu isin wanni beekuu qabnu nuti gola madaamii keessa haga jirru. Dalagaarra jirra waan ta'eef dalaguma san kallattiidhaan ilaallee waan mana madaamitti argannu isaanii haa xiqqaatu haa guddattu walirra godhannee boruttiin nama ta'uufi malee ittiin maraachuufi miti jechuudha. Kanaaf yaa nama obboleettii kana miite yaa nama daa'imatti kana miite dhumni kee garuu inuma ibidda ta'a jechuudha. Immoo namni waan namaa taa'ee nyaatu namni dafqa namaatiin jiruufi fooyyeffatee nama biraa boochisee maraachee biraa deeme dhumni isaa innis ammaaf itti fakkaata malee booda maraachuun isaa waan hin oolle jechuudha. Namni qabeenya namaa dafqa namaa haqqiin namaa irra jiru bar dhumni isaa hin tolu. Waaqayyoon immoo amma dafee firdii kennuu jammaree jira jechuudha. Keessattuu warroota waan namaa sabatan warroota ijoollee shamarran biyya Arabaa boochisanii hedduu isaaniitiif firdii ni kennanii argatu jechuudha. Ani maallaqni shamarran biyya Arabaa garaana nyaata. Maaliif boqonnaa takka doon hin argatiin kan hojjennee maallaqa kana finnu ifatamneeti arrafamneeti namummaan keenya nurraa ka'ee namaa gadi taaneeti jechuudha. Irra maallaqa kana kan fidaa jirru jechuudha. Maallaqa kana haala kanaan hojjennee haala kanaan dalagannee fidanneeti gaafa wanta gatiin baasnetti gaafa dhumu gaafa immoo namni tokko jireenya ittiin ijaarratu agam akka nama gubu baay'ee nama qaxxala jechuudha. Nama gubuu bichaa miti aga nama maraachuu bira ni ga'a jechuudha. Akkaataa itti finnu ani akka kootti jechuudha. Shaayiin akka Itoophiyaatti manni shaayii akka mana nyaata tokkootti baay'ee gadaantiidha wanna gurguramu. Shaayiin hundaa miti garuu shaayuma adii kana jechuudha. Shaayiin walii haala garagaraatiin dafee isteepbii qaba. Shaayuma gadaantii san birri shamarran biyya Arabaa mana hoteelaa mana shaayii san seenee shaayiidhaan bitamee dhuguun nama rara jechuudha. Siniif galee oo danda'amaa ta'e wanta mul'achuu qabu tokko irratti ooluufii qaba. Yoo ta'uu baate immoo hiyyeessan ittiin nyaachisanii rakkataa ittiin gargaarree harka duwwatti hafuun wayya malee tokko wandalaaxeen dhufee jireenya keenya nama seenu fakkaatee nutti fakkeechee maallaqa keenya saniin jireenya ijaarratee bultii kan ijaarratu kun nama guba jechuudha. Ani odoo taate maal akkan godhu hin beeku dhugaa Rabbii murteessuu hin danda'u. Narra hin geenyeef immoo hin murteessu. Adaraa keessan osoo isin irra hin gahin obboloota koo homaa takka isiniin hin jedhani haga namummaa tokkotti obboleewwan kuuwwan immoo kanarraa barumsa guddaa fudhadhaa. Kinoo amma torbee tokko doonguutinidha. Ijoolleen kushiina madaamii keessatti maraatanii haala of dhabanii sammuu ofii dhabanii hin argitanii jirtu kanneen gadda akkasitti kushiina madaamii keessa gangalattee iyyitu. Ishii yaameer iyyattiin hin talle jechuudha. Maraattee iyyitee gangalattee maallaqni ishiitis hin deebi'u inni fuudhee indoom dhalfatee waan gaariyyoo kana maallaqa suuraa isaatiif suuraa ilmoosaa suuraa haadha manaasaa irratti erge. Ishiin galubbaatiin jaafee galubbaatiin jaafee baatijaa eeggachuu dadhabee inni maal baatijaa eeggata duruma fuudhee ilmoo godhatee kana hundumaayyuu ishiin isarratti maallaqa ergaa baatee kinoo har'ammoo fuudhee isaa argitee kushiina madaamii keessatti maraatte jechuudha. Kanaaf adaraa keessan waaqaa gaditti nama hin amaninaa garaa ofiitu amanuu dadhabaaf heexootti dhugaa waan jedhamuuf namni hin amanamuu jechuudha. Waan har'asitti taasise borummoo waan biraatti jijjiiruu danda'a. Jireenyi namaa baduu danda'a. Kanaaf adaraa keessan gola madaamii keessa teechanii nama amanuu hin baay'isina. Shamarran biyya Arabaa kan miidhaa jiru nama amanuu baay'isna.
waan tokkotti amannee seenuu baay'isna. Jaalala yoo jenne likkiitti hin jaalannu. Guutumaan guututti laphee keenya guutumaan kenninee jaalanna. Booda miidhamnee karaatti hafuudha. Isiniif galee booda miidhamni nuti hin eenne kan nuti hin beekne dhufee mataa keenyarra gaafa ga'e maraannee iyyinee gangalanna jechuudha. Adaraa keessan kanarraallee waaqayyoon nu haa tiffatu, nu haa fo'atu dhugaa. Barri kun namni bara kanaa bineensa caalee jira. Keessattuu warri biyya keessaa jireenyi qaala'ee jedhanii hundumtuu shamarran biyya arabaa irratti warroota fayyadamuu barbaadudha malee hojjedhee hojii wayii uummadhee hojjedhee ofan jijjiira kan jedhu jiru. Mee nama biyyaa irratti haasa'a jireenyi qaala'ee guyyaa guyyaadhaan wanti hundi dabalaa oola wanta har'a argite boru hin deebitu wanta maalii akkasii waanuma kanaadha jechuudha kan namatti qaxxaran. Innaa taa'anii yoo taa'anii jireenyi qaala yoo hojjetan garuu jireenyi salphata. Kanaafuu jireenyi itti qaala'ee jireenya dhiisanii jiruume dhuguman isiniin jedha jireenyi itti qaala'ee jireenya dhiisanii nyaachuu dhiisanii uffachuu dhiisanii jiruu dhiisanii jiru hin dhiifne jechuudha. Maarreen nuti hawaasi yoo galle jiruu akkamti nu qofaaf nutti qaalufti akkamti jiraachuu dadhabnaa. Kanaaf ijoollee baay'een gara biyyaatti illee bilbiltanii warroonni biyyaa wanta sammuu namaa cinqu wanta sammuu namaa jeequ itti odoo haasa'uu baatanii hin jedha akka kootti jechuudha. Maaliif bakka agaas jirrutti jireenyuma asii kan keessa jirru dalagaan asiitu cinqatii qaala'insa jireenyaa caala cinqatiin mana madaamii keessa jiru baay'eedha waan ta'eef cinqatii lammataa ofitti hin fidina. Tasallee aaruun hin ta'u jechuudha. Gola madaamii keessa taa'anii hojii madaamii hojjetachaa aaruun hin ta'u. Maaliif hojiin dalagaan kun cinqatii guddaa qaba kan beekutu beeka. Cinqatii kanarratti cinqatii biraa yoo dabalatanii booda rakkoo guddaatu namatti dhufaa. Gaafa maraatan immoo hundumtu kan nama geechus kan namni hin geenyes namatti kolfu namatti qoosu. Kun immoo rakkoo guddaadha. Amma micayyoo tana dhugaa isiniin jedha. Ijoolleen teenyes immoo kan itti kolfanu dhiiratti birrii fixxee akkana godhatte jedhaniiti itti kolfu jechuudha. Borunarra ga'innaa laata jedhee namatti sodaatu hin jiru. Akkasii hordoftoota kiyya adaraa keechaan of eeggannootu dursaa of eeggannoo godhadhaa isiniin jechuun affeerraa kooti. Egaa viidiyoo kiyyaarraa asumarraa nan goolabaa turtiin wajjin gootaniif ulfaadhaa galatooma. Hanga viidiyoo biraatti walitti deemtu turtii gaarii isiniif haa ta'u. Mana kana laayik sheer gochuudhaan nu jabeessaa isiniin jenna. Baay baay.